Mucaa tokko kan umriin isaa amata 10 manarraa gabbee fagaatee deemsa eegale jechuudha. Kana geejjiba yookaan dildila irratti dhufe asirraa mucucaatee mucaan kun laga yookaan bishaan keessa kufe. Bishaan kana keessa kufee na baasaa jee waywaata. Daakuus qaceellootti hin beeku. Bishaan kana lafa bishaan kana dhahaa iyyiinsa sagalee baasee waywaachuu seene. Kana uummanni tokko fiigaa dhufan. Dhufanii gallaalan geejjiba gubbaan dildila gubbaan mucaan agaran bishaan keessatti na baasaa jee waywaatu jira. Uummanni kun gubbaa dhaabbatee maal godha mucaa kanaaf haadhaa fi abbaa mucaa kanaa komachuu yookaan abaaruu seenan. Haadhaa fi abbaa akkam qaba? Maatuma akkami? Maatii mucaa ifii qabachuu hin dandeenye. Sa'aa tana akkami gad lakkisa mucaa kana ja'anii haasawa seenan. Mucaan garuu wanni barbaadu maali? Gargaarsa. Bishaan kana keessaa na baasaa. Isaan maal godhan? Ta'anii haasawan, dhaabbatanii haasawan, haadha fi abbaa komatan. Kana ammas mucaan sagalee isaa ol kaase gargaarsaaf iyyuu eegale. Tuutiin lammataa fiigaa dhufe namni maaltu maal ta'e jaanii gaafatan. Hin agartanii jaanii mucaa akka ilaalanii maal jaantaniinis wayi mucuma akkami abaaramaa sa'aa tana ammaa manarraa gabbaa maaluma barbaada deemee haasawa seenan tanniinis gargaarsaaf namni harka laatallee hin jiru. Ammaas mucaan dhuma iyye tuutiin lammataa tuutii sadaffaa fiigaa dhufte. Dhaabbatanii ilaalan mucaan du'a bira ga'ee jira. Dhaabbatanii maal jedhan? Khalaas kun kutee darbamaan kute bishaan fudhatee kuteen galaanni isa liqimse kun du'ee jira dhiisaa jedhan. Mucaan ammallee sagalee hafteen na baasaa jee waywaata. Kana tokko fiigaa dhufe jechuudha. Dhufee ilaalee osoo hafuura hin baasne osoo isaanii wajjin hin mareen rakkina agarraan huccuu baasee utaaleef darbe. Mucaa kana hammaaree fuudhee mogga baasee jechuudha. Maal qaba nutis hogguu rakkina takka agarre hawaasa keessatti hogguu rakkina takka agarre maatii keessatti akkanuma cal jennee irraa haasa'uu cal jenneetuma hamachuu komachuu nama san maal faayidaan? Utaallee maa rakkina keessaa hin baasne? Utaallee maatii san sanyii san rakkina san keessaa maa hin baasne? Ni agarra biyya teenya keessatti, ganda keessatti, maatii keessatti rakkina adda addaa jira. Furmaata laachuuf namni onnee qabu utaalee qabu hin jiru. Teenyeetuma haasa'u, teenyeetuma nama san hamachuu kun furmaata hin ta'u. Arraa jalqabnee rakkina yoo agarre karaa gubbarratti haadha intala takka yookaan ummaa takka guddoo nama guddaa qoraan ba'atee deemu yoo ijaan ka agarru taate irraa fuudhaa xiqqoo gargaara. Manallee yoo galchuu baattan xiqqoo ofaame dhaabbattanii wayi nama guddaa wayi qaama nama guddaa akkoo ta'uu hin dandeessu ba'aa guddaa kanaan deemti. Noo akkas hin jeena. Isiif rifatteemii akkoo rifatteefii qoraan ba'attee deemti. Gabbayiitii irraa fuudhi xiqqoo tarkaanfuu xiqqoo takka gargaariin yoo waa qabaatte bishaan bitii harka kaayi gaara ooltee deemtee ni agarta dadhabdee harka kaayi bishaan bitiiti haadhu idu. Rakkina gisee agartan teessanii naasa'uu naa hadaraa maatii keessatti ilmaan meeqaa badu jira. Ana nan dhaqqabne ittee rakkinni kun hin taayin utaalii gargaari baasii maatii kee rakkina san keessaa bakka biraa geessi. Galatooma.